Maqaa kan ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoo Amiin. Maqaa kan ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoo Amiin. Maqaa kan ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoo Amiin. Hundumaan dursaa hooggantoonni fi bulchitoonni mana kiristaanaa keenyaa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo aanaa kanatti magaalaa kanatti argamtanii akkasumas abbootiin gadaa hundumni keessan hayyoonni mana kiristaanaa naannoo kanatti argamtan caasaa mana kiristaanaa keenyaa keessatti kan argamtan lallabdoonni faarfattoonni akkasumas miseensonni waldaa duukabootaa hundumni keessan akkam bultanii akkam jirtu Amiin. Waaqayyo uumaan keenyaa arjummaa isaa nuuf baay'isee nagaadhaan nu tursee waggaatii hamma waggaatti nu eegee guyyaa kanaan sa'aatii kanaan yeroo kanaan nu ga'ee qulqulluu sagalee isaa akka dhaggeeffannuuf kan nu gargaariif galanniif ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Yeroo hundumaa araarsummaaf kadhannaa isheetiin nurraa kan hin fagaanne deessuu Waaqaa haadha Waaqaa haadha keenya qulqulleetti Dubroo Maaramii akkasumas qulqulloota argamoota wareegamtoota isaaf akkaataa aangoof kennaa isaaniitti galanni isaaniif haa ta'u. Hunduma dursee immoo Waaqayyo arjummaa isaa nuuf baay'isee guyyaa kana geenyeerra waan ta'eef baga nagaadhaan jaalalaan bacaqii gannaa dabartanii bara haaraa akkasumas hangafa ayyaanaa jedhamee kan beekamu ayyaana fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara 2015 nagaadhaan jaalalaan baga ittiin isin ga'e baga geessanii baga gammaddanii kanaan kan nu ga'e Waaqayyo keenyaaf galanni ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Akka yemmuu Waaqayyootti mata dureen waliin barannu sagaleen fannoo isaa warra hin amanneef gowwummaadha. Nuyi warra amannuuf garuu humna Waaqayyooti. Ergaa Phaawulos isa jalqabaa boqonnaa 1:18 irratti arganna. Sagalee fannoo isaa warra hin amanneef warra hin fudhanneef gowwummaa yookaan wallaalummaadha. Nuyi warra amannuuf garuu humna Waaqayyooti. Abbaa keenya qulqulluu Phaawulos ergaa kana uummata biyya Qorontositti argamaniif ergaa kana kan dabarse. Sagaleen fannoo isaa nuyi warra beekneef warra amanneef humna Waaqayyooti. Warra hin beekneef warra hin amanneef warra hin fudhanneef garuu gowwummaadha jechuuni. Egaa abbaan keenya qulqulluun Phaawulos tajaajilaa Waaqayyoo qulqulluu wangeelaa addunyaa kana maraaf kan lallabe ifa addunyaa jedhamee kan beekamu qulqulluu wangeelaatiin dukkana addunyaa kanarraatii kan balleesse sagalee Waaqayyoo kan babal'ise amanamummaadhaan Waaqayyoon kan tajaajile meeshaa qulqulluu tajaajilaa Waaqayyoo jedhamee kan beekamu duukabeechi qulqulluun Phaawulos ergaa kana kallattii amma dhageenye kanaan nuuf kaa'eera yookaan nu barsiiseera. Sagaleen fannoo isaa jedhe maalni sagaleen fannoo isaa? Waa'ee sagalee fannoo yeroo kaasnu waan hunda dursinee wanti nuti hubannuuf waan nuti beeknu yoo jiraate samiirraa gadi bu'ee haadha keenya qulqulleetti Dubroo Maaramii irraa dhalatee addunyaa kana keessa deddeebi'ee ofii otoo cubbuu hin qabaatiin cubbuu keenyaaf jecha addunyaa kana keessatti gidiraa hedduun kan isa irra ga'e. Nuuf jecha guyyaa jimaataa qaraaniyoo irratti fannoo irra kan oole ilma Waaqaa ilma Dubroo Maaramii Waaqa keenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan itti yaadannu jechuudha.
waa'ee fannoo waa'ee isaatii yaadanna. Waa'ee lallaba fannoo waa'ee isaa lallabna. Waa'ee fannoo yeroo dubbannu waa'ee wangeelaa dubbanna. Waa'ee fannoo yeroo dubbannu waa'ee qaama sadan keessaa qaama tokkicha kan ta'e waa'ee gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosiin dubbanna. Abbaan keenya qulqulluun Yohaannis wangeela isaa boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irratti warri isatti amanan hundinuu akka fayyaniif ilmi namaa fannifamuu qaba jedhee akkuma dubbate. Kan isatti amanu hundumaa addunyaa mara fayyisuuf jecha gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos fannoo irra oole. Guyyaa fannoo irra oole sanatti walakkaa samii fi lafaa gidduu ta'ee fannoo teessoo isaa taasifatee fannoo irra ooleetu fannoo kana qulqulluu dhiiga isaatiin kabaje yookaan qulqulluu dhiiga isaatiin qulqulleesse. Foon isaa achirratti murame dhiigni isaa achirratti dhangala'eetu fannoo isaa kanaan jannata bara 5,500 cufamtee turte. Waggaa 5,500 cufamtee turte. Sababii cubbuu Addaamiin cufamtee kan turte sun jannanni sun akka banamtu kan taasifamte gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos fannoo irra ooleetu addunyaa maraa kan ittiin fayyisedha. Qulqulluun Phaawulosis kan inni amanes kan inni lallabus isa kana waan ta'eef nuyi warra amannuuf fannoon humna keenya humna Waaqayyooti jedheetu dubbate. Warra fannoon humna Waaqayyoo isaaniif ta'e immoo Waaqayyoo qabatanii warra jiraniif warra Waaqayyoon amananii jiraataniif fannoon fayyina, fannoon jireenya, fannoon du'a keessaatii gara jireenyaatti kan ittiin ceene, du'arraa gara jireenyaatti dukkanarraa gara ifaatti kan ittiin ceene waan ta'eef abbaan keenya qulqulluun Phaawulos sagalee kan akkaataa kan dubbate jechuudha. Abbaan keenya qulqulluun Daawit immoo waggaa hedduu dursee faarsaa 59 yookaan 60 lakkoofsa 3 irratti akkana jedhee ibsee jira. Warra amananiif warri isa amanan xiyyaa diinaa jala qara waraantuu diinaa jala akka ba'aniif mallattoo kenneefii jedha. Diina jala akka ba'aniif, diinni akka isaan hin injifanneef, diinni akka isaan hin ajjeesneef mallattoo fayyinaa isaaniif kenne. Kan ittiin diina injifatan jechuudha. Mallattoon kun bara kakuu moofaa keessaa abbaan keenya Museen, raajaa Museen ummata Israa'elin biyya Misraa, biyya Gibxi keessaa qabatee gara biyya qulqulleetti Israa'elitti fudhatee yeroo deemu galaana Eertiraa, galaana diimaa sana kan ittiin bakka lamatti qoode ulee eebbifamtuu kan Waaqayyo kenneef mallattoo fayyinaa, mallattoo eebbaa, mallattoo ittiin diina isaa injifatu yookaan mallattoo ittiin diina isaa jalaa ba'uu danda'u kan Waaqayyo isaaf kenne sana Museen ulee isaa ol kaaseetu galaana diimaa ittiin ce'e. Uummanni Israa'el kan isa faana jiran galaana diimaa sana keessa ittiin ce'uu danda'aniiru. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Nuyi Israa'eloota warra lubbuu warra taaniif immoo mallattoon keenya mallattoon ittiin diina keenya ittiin injifannuuf akka xiyyaan diinaa nun injifanneef mallattoon nuuf kenname fannoo gooftaa keenyaati. Diinni keenya yoo jenne diinni keenya seexana. Lubbuudhaanis fooninis akka nuti duunuuf Waaqa keenya wajjin taanee amantaa keenyatti jabaannee ummata keenya wajjin taanee jaalalaan tokkummaadhaan waliigalteedhaan kabajaan seera Waaqayyoo eegne akka nuti hin jiraanneef kan walitti nu buusu, kan wal nu jibbisiisu, qormaata adda addaa nutti dheeressuudhaan kan nu roqoru, kan nu rakkisu diinni keenya hafuura hamaa
seexana yookaan diiyaabiloosii. Kana jalaa ba'uu kan danda'amu sagalee Waaqayyoo amannee gochaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa jimaataa fannoo irratti fannifamee oolmaan nuuf oole ajaa'iba raajii guddaan raawwate sana amannee yoo ittiin jiraanne fannoo humna isaa godhannee yoo ittiin jiraanne diina kana injifachuu isa jalaas ba'uu ni dandeenya jechuudha. Humna keenya waan ta'eef fannoon gama tokkoon amantaaf jecha uumaa keenya waaqa keenyaaf jecha gidira isaa baatanii deemu qorumsa isaa dandamatanii beela'uu isaa ari'amuu isaa jibbamuu isaa godaanuu kana dandamatanii jiraachuudha. Kan nan jaallanne fannoo koos baatee kan na booda hin deemne yoo jiraate inni tasumaayyuu kan koo miti. Wangeela Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 38 irratti akkuma dubbate fannoo koo baatee na booda kan hin deemne yookaan kan na faana hin buune kan koo miti. Inni kun amantaa keessa yeroo jiraannu jireenya hafuuraa keessa yeroo jiraannu bu'aa baay'ee jiru qormaata jiru kana dandamannee jiraachuu akka qabnuuf gama biraatiin immoo fannoon gooftaan keenya irratti fannifamee qulqulluu dhiiga isaatiin eebbise kun humna kooti jennee amannee yoo qabannee deemne diina keenya ittiin injifachuu waaqa keenya amannee akka ittiin jiraannu nu agarsiisuu isaati jechuudha. Haaluma kanaanii duuka bu'oonni fannoo gooftaan keenya irratti fannifameen ajaa'iba adda addaa raajiiwwan adda addaa ittiin hojjechaa turanii jaamaaf ittiin ija bananii duudaaf ittiin gurra bananii goophoo ittiin diriirsanii dhukkubsataa ittiin fayyisaa turan. Eega gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jireenya isaa addunyaa kanarraa xumuree gara samiitti ol ba'eetiin booda jechuudha. Haa ta'u malee Yihuudoonni bara sanaa shakkitoonni bara sanaa warri duuka bu'ootaaf uumaa isaanii abbaa isaanii waaqa isaanii warri jibban immoo diina waaqaa kan turan fannoo kanaafis diinota waan ta'aniif hojii ajaa'ibaa duuka bu'oonni hojjetan kanatti waan hin gammanneef kana dura Kiristoos du'aa awwaala keessaa kaase goophoo diriirsee jaamaa ija bane duudaaf gurra bane akkatti nu rakkisaa turanii amma immoo fannoo isaaniitiin fannoo isaa qabatanii barattoonni isaa kan hojjechaa waan jiraniifu fannoon kun addunyaa kana keessatti mul'achuu hin qabu jechuudhaan Yihuudoonni humnaaf aangoo isaaniitiin fannoon gooftaan keenya guyyaa jimaataa irratti fannifame sana humnaan fuudhaniitu dhoksanii awwaalanii. Dhoksanii eega awwaalanii booda waggaa 300 guutu fannoon gooftaa keenya addunyaa kanarraa badee dhoksamee namni kamuu bakka isaa arguu dadhabeetu addunyaan rakkina hedduu keessa turte. Waaqayyoo hojii isaatiif guyyaa qaba. Guyyaa nuti jennu, guyyaa nuti yaadnu akkaataa nuti itti qophoofneetu hin ta'in guyyaa eeyyama isaa waan ta'eef yeroo isaa eegee guyyaa isaa qopheessee addunyaa keessaa ofii isaa kan qopheesse haadha mooticha Qosxanxiinoos kan taate mootittii Illeenii yeroo isaatti kaaseetuIlleeniin fannoo gooftaa keenyaa Yihuudoonni kan isaan awwaalan akka isheen barbaaddu eeyyama Waaqayyoo ta'e.Illeeniin fannoo gooftaan irratti fannifamee awwaalamee kan jiru sun akka argamuuf karaa baay'ee dadhabde bu'aa ba'ii baay'ee deemte garuu hin arganne. Yeroo booda garuu hayyoota maanguddoota dur turan keessaa biyya Israa'el keessatti kan argamu Kiriyaakos kan jedhamu gaaffiidhaan dhaamsaan namootni walitti fidanii eega nama kana maanguddoo kana argatte booda waa'ee fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos eessa akka jiru qoratte. Innis abbootii maanguddoota bara sana turanii wajjin waadaa walii galanii waan jiraniif otuma beekuyyuu bakka kana jira jedhee itti himuudhaaf sodaateetu garuu mallattoodhaan agarsiise. Gaarowwan gurguddoo tulluuwwan gurguddoo naannoo kana jiran keessaa tokko ta'uu danda'a. Yihuudoonni akkas godhaniitu boolla qotanii awwaalanii kosii manaa irratti haranii biyyoo irra tuulanii awwaalanii jiru. Yoo xiqqaate har'a waggaa 300 sanaa ol ta'ee jira jedheetu itti hime. Illeenii kan kaase Waaqayyoodha. Waaqayyo nama isaa amma guyyaa isaa eegee kaasa waan ta'eef
Leeniin amantaadhaan kaatee fannoo gooftaa Yesuus Kiristoosiin barbaadu eegalte. Hayyoota mana amantaa, hayyoota mana kiristaanaa wajjin mari'achuudhaan uummata naannoo sanatti argaman walitti qabanii damaraan akka dammaramu, akka walitti qabamu, mukti walitti kuufamee, ibsaan qabsiifamee yookaan bobeeffamee, ixaanni qulqulluun abbootiidhaan eebbifamee akka ixaanni sun aaru sana booda Waaqayyo karaa aara sana, karaa aara ixaana sana mallattoo isaa akka agarsiisu kan Waaqayyo isaan qopheesse. Elleenitti mallattoo kana gaafa himan isheenis amantiidhaan kaate. Amantaadhaan wanti socho'u Waaqayyoon qabatanii gaafa socho'an wanti hundumtuu waan namaaf milkaa'u shakkii malee lakki kun tasuma hin ta'u ammas qorannoo biraan gaggeessatuun jedhin hin leenin gorsa abbootiin isheedhaaf kaasan kana qabatteetu ummata walitti qabanii muka murtisanii muka warra tuulanii sana wajjin ixaanatti dabalanii mukti sun boba'ee aaree aarri sun wal qabatee gara samiitti asii ol ka'ee gara samiitti asii ol eega kee booda bakka barbaadamu sana eega gee booda eeyyama Waaqayyootiin lafa fannoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan dhiigni isaa irratti dhangalee kan foon isaa irratti murame sun fannoon isaa bakka jiru sana irratti gadi jedheetu fannoo gooftaa sanaatiif sagadeef aarri ixaana sanaati jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Abbaan keenya qulqulluun Daawit faarsaa 131 kan 132 lakkoofsa 7 irratti akkana jedha. Bakka miilli kee ejjete hundumattuu siif sagannaa jedha. Miilli kee bakka dhaabate hundumatti, miilli kee bakka ga'e hundumarratti siif sagannaa. Fannoo sanarra kan dhaabachaa ture miilla gooftaa keenyaati, miilla Waaqayyooti, miilla ilma durbee Maaramiiti. Fannoo sanarra kan jiru dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Dhiigummaa isaas kabaja isaaf waaqummaa isaa sanaaf malee mukummaa isaatiif miti. Muka sana jijjiiree kan qulqulleesse kan kabaje dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Foon gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Kanaafuu ixaanni sun gadi jedheetu bakka fannoon sun itti dhokatee awwaalame warri hin amanne, warri gowwoonni, warri wallaaltonni bakka isaan awwaalan sanaaf sagadi. Kana booda Leenini labsii jalqabdi. Uummanni addanni jiru hundi keenya guyyaa boriiti jalqabne damaraan sun kan damaran, ixaanni sun kan dhaare, mallattoon sun kan argisiise kan mul'ate fulbaana guyyaa 16. Guyyaa borii fulbaana 17 eegallee immoo fannoon sun hamma argamutti lafa sana gaara sana jiksine gaara sana qofforreet fannoo kana baasuu qabna. Sababiinsaa fannoon humna keenya, fannoon fayyina keenya, fannoon kan ittiin diina keenya injifannu, fannoon mallattoo fayyina keenyaati waan ta'eef kun awwaalamee dhokatee hafuu hin qabu. Inni beekumsa qabu beekumsa isaatiin, inni humna qabu humna isaatiin waan dandeenyuun fannoo kana barbaannee as keessa baasuu qabna. Xiqqaa guddaan maanguddoonni, dargaggoonni, dhiirrillee dubartiinillee utuu nafin boolla sana qotuu jalqaban fulbaana guyyaa 17 jechuudha. Ji'a booda ji'a guutuu qotanii yookaan qofforanii baay'ee gadi fagoo waan tureef boolla gadi fagaataa keessa awwaalanii deebisanii boolli sun duudee irra keessi isaa immoo deebee gaara guddoo tulluu guddaa waan ta'eef kan salphaatti argachuun waan hin danda'amneef hanga bitootessa guyyaa 10tti boolli sun qotamaa ture. Gaafa bitootessa guyyaa 10 fannoo jalqaba argatan fannoon sun fannoo warra bitaan mirgatti fannifaman guyyaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannifame sana bitaan mirgaan warra fannifaman sana kan isaanii ta'e. Maaliin beekame yoo jedhame maaliin adda baay'ee kunis fannoodha maaliin adda baafame yoo jedhame kan isaan sun irratti fannifaman du'aa hin kaasu, raajiin hojjetu, dhukkubsataa fayyisuu dadhabe kun isaa kanaafiyyuu kan dhiigni Kiristoos irratti dhangala'e miti. Yamaatii Waaqayyo addunyaa kana keessa fannoo hedduu jira. Addunyaa kana keessa fannoo hedduu jira. Fannoon dhugaan garuun tokkicha.
kan manni amantaa keenya, abboonni keenya, phaaphaasonni keenya, monoksoonni keenya, qeesonni keenya kan ittiin eebbisan fannoo tokkichatu jira. Tarii bifti isaa, halluun isaa, kan meeshaan irraa hojjetame adda adda haa ta'u malee kun hundumtuu fannoo tokko. Fannoo meeqa? Fannoo tokkicha jechuudha. Addunyaan kan beektu fannoo 1000 ta'uu danda'a. Sararaan kan ife garuu fannoo tokkitti amantii. Amantaan Ortodoksii Tawaahidoo jechuudha. Fannoo sana ta'uu dinnaan irra deebi'anii qootanii fannoo sadhumaatti gaafa ba'an ifa biiftuu caalaatti ifee bareedee fannoon gooftaa keenyaa yeroo inni calaqqisaa ifa kennaa isaanitti mul'atu elilleedhaan faaruudhaan gammachuudhaan waaqayyoon galateeffachaa fannoo gooftaa keenyaa awwaala keessaati bitootessa gaafa guyyaa 10 awwaala keessaa baasan. Galanni ulfinni guddaan waaqayyoof haa ta'u. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kanumarraan mootittii Illeenini ilmi ishee mootii Qusxinxiinoos biyya Qusxinxiniyaa jira. Isheen biyya Israa'el keessa argatti. Oduu gammachuu kana yaa ilma koo gammadi, yaa mootii gammadi, yaa ilma mootii atis gammadi, anis gammadi. Waaqayyo kadhannaa koo dhagee wareega koo naaf dhageeraati. Fannoon uumaa keenyaa kan irratti nuuf fannifame argamee jiraati. Gammadi jettee xomboora qopheessitee xomboora sana namootarraa namootatti, gandarraa gandatti, aanaarraa aanatti, godinarraa godinatti akka qaxxaamuree biyya Israa'eliiti gara Qusxinxiniyaa akka deemutti dhaamsaan ergaadhaan ilma isheetiif ergite. Kanumarraan gammachuu guyyaa sana ta'erraan kan ka'e haatiif ilmoon fannoo uumaa isaanii fayyisaa isaanii waan argataniif addunyaa maraaf chibboo kan xomboora ibsuudhaan ayyaana fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkaataa kanaan kabajuu jalqaban. Waggaa waggaan bitootessa gaafa guyyaa 10 kabajuun waan hin danda'amneef sababiin isaas yeroon sun ayyaana waggaa, ayyaana guddaa, sooma guddicha gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waan ta'eef ayyaana irratti ayyaana kabajuun waan hin danda'amneef guyyaan fannoon isaa itti qofforamuu barbaadamuu jalqabeessan fulbaana guyyaa 17 haa kabajamu jechuudhaan hayyoonni mana kiristaanaa keenyaa akkaataa kanaan murteessuudhaan waggaa waggaadhaan ayyaanni fannoo bifa kanaaf kallattii kanaan kabajama jechuudha. Yaa maatii Waaqayyoo, abbaan keenya qulqulluun Phaawulos ammas irra deebi'ee ummata Galaatiyaatiif boqonnaa 6:14 irratti addunyaan anaan kan irratti fanniste, anis addunyaa kan irratti fannise fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin alatti abdii biraan of jajummaa biraan naaf hin ta'in jechuun dubbatiira. Anis addunyaa fannoo irratti fanniseera. Addunyaan kun kan koo miti. Sababiin isaa hojiin addunyaa naaf hin ta'u. Kiristaanotaaf hin ta'u. Amantootaaf hin ta'u. Qormaata baay'issi, rakkina baay'issi waan ta'eef rakkina ishee, gidiraa ishee, bu'aa baay'isee, jibba ishee, wallola ishee kana hundumaa fannoo irratti fanniseen jira. Ani immoo Waaqayyoon amanee fannoo isaa humna koo taasifadheen jira. Addunyaan immoo dabaree ishee jibbitee na dhiistee jirti. Kanaaf iyyuu abdiin koo fannoo isaatii jedheera. Kanaaf nuti hundumni keenya iyyuu ayyaana fannoo yeroo kabajnutti oolmaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti nuuf oole yaadannee jaalala kabaja ulfina inni nuuf kenne yaadanneetu irra caalaatti iyyuu warri amantan fakkeenyummaa kootiin na faana bu'aa akkuma jedhe walii keenya wal jaallachuun wal kabajuun jaalala dhugaa ta'een hamminarraa, jibbarraa, haaloo qabachuurraa miidhaa adda addaarraa wal dhiisnee jaalalaan tokkummaadhaan waliin jiraachuun nurraa eegama. Kun ergaa fannoo isaati. Kan nu barsiise, kan nu gorse Waaqa keenyaaf galanni ulfinni guddaan isaaf haa ta'u.